Garaa raasee. Oromoo diinni qoodee gargarii faffacaatee mataa wali dachaase. Ilmaan Oromoo hunda keessaa falaan kakaatee qabsoo irra bobbaatee qabsoo ilmaan Oromoo fuulduratti furgaase. Du'a artistii kanaa miidiyaan bebbeekamoon Rooyitarsii fi BBC'n Al Jazeeraan addunyaadhaaf gabaase. Uummanni addunyaadhaa gaafii itti kakaatee warra kalee noobilii maqaa nagee jedhuun nama nagaa booressu dogoggora badhaase. Abiyyoo san dhageenyaan ija lamaan babaatee hulaan kadhaa cufamte qabsoo itti finiinsaa fincaan ofirra yaase. Ramsa kee ajjeese leenca aggeeshaan qabe qeerroo fincila kaase garuu dhaabuu dadhabe. Uummata karaa nagaa sobee biyya dachaase hidha guuruu jalqabe. Reenjeritti deebi'ee foddaa TV isaati gadi ba'ee dhaadata. Akka waan lola irra loltuu booji'ee qabe. Mee maal irratti dhaadata namni kararraa dabe namni hamilee cabe. Yaa Abiyoot kaatayee jiruu tee sodaachisi eenyuudhaan sodaachisuuf uffatte reenjeri. Qabsoon ol baate seetaa dhiiga qeerroof qarreettu aangootti ol si baase. Qabsoo qeerroof qarreettu aangorraa gassi buusa tana ofitti himi jala sararii bari sitti fakkaattee tarii. Harkaan uummata kaate jiruuf jireenya kan kee keessa galchite gaafi. Carraa sadiin qabda sadiin keessaa filadhu. Yookaan akka Mangistuu yookaan akka Sadaamii yookaan akka Gaddaafii. Gaafee maastar pilaanii ibiddi gincii ka'e Oromiyaa wal gahe. Fincila diddaa gabrummaa qeerroof qarreen ol ka'e. Ilmaan Oromoo hundi keessaaf alaa wal ta'e qabsoo irra bobba'e wayyaanee lafaan dha'e. Ibiddi amboo ka'es taphatti dhaamuun ta'u. Hanga gaafiin Oromoo hundi isaa galma gayu. Hanga Jawaar Muhammad, hanga Baqqalaa Garbaa, hanga Hamzaa Booranaa. Hanga Abdii Raggaasaa, hanga Dajanee Xahaafa. Hanga ilmaan Oromoo hundi isaa hidhaa ba'u. Hanga sirna nafxanyaa buqqisee lafaan dhahu. Nafti jechuun qawweedha nafxanyaa jechuun nama. Nafxanyaan sanyii hin qabu hojii isaan madaalama abbaa irree jedhama. Qabsoo qeerroof qarreettiin nafxanyaan ni dhabama. Warri har'a nu hidhu warri har'a nu qabu borinnuu hin qabama. Qabsoo jabaadhaa jama. Duubatti nun deebisu hidhaaf ajjeechaaf tumaan qabsoo finiinsa dhama. Waan nama ajaa'ibu hojii nafxanyaa laala. Ufumaa nu ajjeese ufumaa nu awwaala. Daba nurra dalage deebisee nurra faala. Qeerroof qarree ajjeese hinjifannoo isaa haala akka ofii godhee dhaala. Humna qawwee abdatee nu sodaachisu yaala.